Jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii YouTube jechoota gaggaarii. Nageenyi keenya bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu jecha obboleeyyan keenya shamarraniif gorsa bifa gaaffiitiin obboleettii kiyya ati bultii keetiif guutuudha jedhu qindeeffannee haala itti aanu isiniif dhiyeessina. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Obboleeyyan chaanaalii YouTube keenyaa kanaaf haaraa taatan ammoo subscribe gochuun maatii chaanaalii keenyaa ta'uun nu hordofaa isiniin jenna. Jalqaba irratti shamarree bultii hin dhaabbanneef gorsi kun akka fayyadu gamanumaan ibsuu barbaada. Maarree shamarree kamiifuu bultii keessan akka guutuuf qabxiilee 8 tokko tokkoon nu hordofaa isiniin jenna. Shamarri tokko erga mana abbaa fi haadha ishee gadi lakkistee heerumtee mana abbaa manaa ishee seentee bultii ijaarrattee booda bultii isheef gahaa yookaan guutuu ta'uu qabdi. Kun immoo akka isheen abbaa manaa ishee waliin jireenya gammachuu haara galfii qabdu jiraattu ishee taasisa. Maarree itillee qabxiiwwan 8 qopheeffanne kana haala itti aanuun nu hordofaa isiniin jenna. Qabxii 1ffaa. Obboleettii tiyyaa abbaa manaa kee mana dhufee yeroo orsitti seenu waan gochaa jirtu mara dhiistee abbaa manaa kee simachuuf itti hin adeemtu yoo taate fedhii fi miira abbaa manaa kee fuula irraa hin beektu yoo taate haara galfii hin taatuuf taanaan ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaali. Qabxii 2ffaa. Osoo ati mana jirtu harka keetiin qopheessitee isa sooruu dhabdee abbaa manaa kee mana nyaataa deemee kan fayyadamu yoo ta'e uffata isaa miccitee isaaf qopheessuu dhabdee abbaa manaan kee kan uffata miccisiisan geessee kan miccisiisu yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaali. Qabxii 3ffaa. Abbaan manaa kee dallanee yeroo inni sitti dheekkamu jecha dabalataa kan itti deddeebistu taate sagalee kee ol kaastee kan itti iyyitu yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu hin taane fooyyessuuf yaali. Qabxii 4ffaa. Yeroo abbaa manaa kee bira teessu fooliin uffata keetii gaarii kan hin taane yoo ta'e qulqullina uffata keetii haalaan hin eeggatu yoo taate haalliif uffannaan kee isa kan hin harkisne yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu miti. Kanneen hundaa fooyyessuuf yaali. Qabxii 5ffaa. Abbaa manaa kee waliin wal dhabdee yeroo walitti buutu gara mana haadhaa obboleettii hiriyoota keetii kan deemtu yoo deemtus maatii keetti abbaa manaa kee kan hamattu yoo taate ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaali. Qabxii 6ffaa. Maatiin abbaa manaa keetii yeroo mana kee dhufan akka gaariitti kunuunsitee hin keessummeessu yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaali. Qabxii 7ffaa. Yeroo gara mana amantaa keetiitti deemtu akka abbaan manaa kee si faana deemu dhiibbaa irratti hin gootu yoo ta'e yeroo rabbii kee kadhattu isaafis kadhannaa hin gootu yoo ta'e akka inni rabbiif abboomamu gara gaariitti ajajjee waan badaa isaa irraa hin dhorkitu yoo ta'e akka inni gara rabbiitti deebi'u isa hin jajjabeessu yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaali. Qabxii 8ffaa. Qabxii ijoo fi kan xumuraa obboleettii tiyyaa jireenya kiyya gara fuulduraa isa waliinan qooddadha jettee abbaa manaa koo jettee erga isatti heerumte booda waan abbaan manaa kee jaallatuuf jibbuu adda baastee isaaf hin beektu yoo ta'e ati bultii keetiif guutuu miti fooyyessuuf yaalii siin jedha. Qabxiin 8ffaa.
Egaa obboleettii kiyya qabxiilee 8 armaan olitti siif tarreesse kanaaf bakka kennuu dhabdee abbaan manaa koo maaliif jaalala naaf kennuu dhabe? Maaliif naaf hin dhimmamuu dhabe jettee hin gaafatin. Gammachuun isaa haara galfiin isaa siif kabajaadha. Waan ta'eef hanga dandeesseen abbaa manaa cina dhaabbachuun kunuunsii jabeessi. Eeyyen kabajamtootaaf jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya gorsa keenya kan irraa waan hedduu ni baratu jennee abdanna. Gorsa kanaan of fooyyessaa jireenya gammachuu jiraadhaan dhaamsa keenya. Gorsa ijoo biroo dhimma jaalalaa fi bultii irratti qabannee hanga dhiyaanutti nagaan nuuf tura isiniin jecha gorsi kun yoo isin gammachiise laayikii godhaa viidiyoo kana sheer gochuun hiriyoota keessan biraan nuuf qaqqabsiisa. Chaanalii yuutuubii keenya jechoota gaggaarii sabiskiraayib gochuun nu jajjabeessa maatii keenya nuuf ta'a isiniin jenna. Horaa bulaa deebanaa.